Sumayyaan maatte beektu dhimma kiyya mana murtiittiin dabarfadhaa. Abaqaa fidadhee abukaattoo mariisifadhee abukaattoo dhaabbadheeni YouTube irratti tajaajillee baay'isneerra. Jilinna xiggi geenyerra waan ta'eef kana boodaani mana murtiitti abukaattoo dhaabbadhee waa'ee ijoollee koo gaafatadhaa mari'adheeni. Because ijoolleen fudhatamu fudhatu jedheeni. Neeyyamamu neeyyamamu. Sababni isaayyuu abdii biratti afaan Oromoo hin dhageessu jedheetu moo namni itti himu hin jiru jedheetu moo iyyuu maaliif akkas jedhee abdii biratti ani ijoollee koo malee Sumayyaa hin barbaadu jedheera afaan isaa guutee iyyuu. Kan biraas immoo maal jettee iddoo ta'ettis amaariffumaanuu YouTube isaarratti gaafa iidii waraabame kan jedhe irratti ijoolleedhaaf boo'aa ture. Footoo suuraa isaanii qabatee boo'aa ture. Kanaafiyyuu ammas akkuma namnuunaan jedhe akkuma anu sodaadhee Sa'iid kana booda Sumayyaa hin barbaadu. Ana nan barbaadu ijoollee maleeyyuu. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii. Egaa Sumayyaan akkuma jettedha. Ammallee garuu isheenii waa'ee salaamirraatti kan hasaartu paaspoortii salaamii amma kana qabattee taa'uun kee dhimma biraa ture jetteeni. Ammas taanaan immoo ati kanaan durayyuu hojii akkanaan hojjetta turte. Paaspoortiin ergitaa maal goota turte? Maaliifi viidiyoo hojjechuu dura paaspoortii ergitee makiinaa akkasii taalgaa akkasitti ergee hin jiraa. Bilbila kanaan immoo bilbilaa jettee maa hin maxxansine? Moo ammas iddoo isheen jirtu dhaquu barbaadde ishee arguu barbaadde kana caala si kadhattee miilla kee arraabuu malee maaltu si hafee? Si kadhattee si kadhachiiste. Salaamii maqaan ishee eenyudha? Eenyu biratti si kadhatte? Maqaan isaa eenyudha? Inni jara dhiyeesse tokko. Ni amaariffaa haasa'u sun durallee YouTube isaa afaan Oromoodha. Isaa hawaa nama isheen sin kadhachiisin hin jiru. Ati silaa paaspoortii harkaa fuutee eessa akka galtu barbaaddeetu. Salaam immoo Yemen keessa humaa dhimma hin qabdu, hojii sin qabdu, waan hojjettu sin qabdu, nama sin beektu, dhimmallee hin qabdu. Dhimma kootiif hamma deemtetti hamma kana ishee rakkisuuni maaliif barbaachise? Ati ana faana moo Salaam faana rakkoon keeyyuu amma naa galaan jiru. Kootuti Itoophiyaatti yeroo ishiin galtu mana ishiiyyuu beektaa wajjiniin haasa'i. Salaam dhimma achi teessuuf hin qabdu, jireenya kan biraas achi hin qabdu. Ati garuu Araba fuutee yoo ta'e maaliif hin himtu? Fuutee jireenya kee jiraachaa jirta yoo ta'e itti fufee hin jira yoo jette maaliif baqqaan jireenya koorra hin jira maaliif hin jettu? Maaliif ammas waa'ee ijoollee waa'ee maalii Sa'iid maal jedhe seetanii ani barbaachisaan ture. Namayyuu maallaqaan jedhe dubbatee ramti. Namayyuu maallaqaan ramadee mucayyoo haadha mucaa jedhamte sana barbaachisaan ture. Garuu erga maqaan ishee eenyudha isheen itti himte sun? Jaartii Hajiiti isheen reebesan. Erga isheen kana uumuudha. Uumtee Sumayyaatti himteeti ani ishees ta'e jaarsa ishee karaa itti gaafadhu qabaa jedhee turanii kaleessa. Isheen immoo ati Yemen keessa kan ta'aa jirtu jiruu kan biraa qabattee jirta. Kanaafiyyuu ati maal jettee waansa maal jechaa turte waan ta'e arraba wayiifaa jechaa turte. Na kana booda viidiyoo yuun hojjetiin waa'ee Salaamiin ilaalchisee waa'ee paaspoortii ilaalchisee hin hojjetiin viidiyoo. Paaspoortii ishii qaxxalaxxa godhiti kenniifi. Amma itti gaafatamummaa fudhattu jettee sodaatte dura maal akka isheen duutu barbaadde tureeyyuu jette. Akka Salaam duutu barbaadde tureeyyuu jette. Karaa wayii deemte yookaas waan ta'e taate Yemen keessattis qabamte maal taate akka duutu barbaaddeeyyuu. Moo akkuma jedhame
Sumayyaani salaamiif jettee gara Yaman dhuftee jechuudha. Innaa Sumayyaani gara Yaman dhuftu achitti na aggachiisuuf iyyuu jette. Na aggachiisuun bakka qabu achitti na qabachuuf iyyuu. Isa booda immoo ijoolleen kun ankooti abbaa malee fuutee akka hin deemne jettee na dhorkuuf iyyuu. Kanadha miti yaadni kennaa yaadu kana yaaddee turte. Atachitti ishee qabuuni ani achi yeroo dhufu naafi mafaan hojjenna war viidiyoo yeroo hunduma. Innaa ani yeroon achi dhufu ati achitti na qabattee Yaman immooyyuu ijoollee abbaadhaaf murteessu jette. Yamanitti ijoolleen abbaadhaaf murteeffamaa. Achi yeroodhaan dhufu atachitti natti baastee poolisii yookaan immoo mataan na qabsiistee ijoolleen kun kan kooti ana duuboo liga fuutee deemti jettee achumaanii ijoollee kana achumatti narkaa fuudhuufi miti yaadni keeyyu. Kanaafuu hin milkoofneetti. Ati duraaniyyuu ayyuu faanayyuu diraamaa irratti hojjechaa tursanii. Ayyuun si duuba deemteetu kaameeraa si waraabdii waan hundumaa ayyuu faana walii galtaniitu hojjetaa turtanii ana irratti. Viidiyoo hojjettanis maal kamis anuma irratti hojjettanii diraamaadha. Anaan bakka waan tokko akka ani dadhabuuf jettaniitu. Kanaafiyyuu amma ati tajaajilini jette. Paaspoortii ishii konkolaataatti ergi shufeeritti. Isa booda immoo barreessiti intini jedhi. Poostii godhi. Yuutuubii kee irratti. Yuutuubii isaa tokko irratti. Achirra lakkoofsa furannee nutu karaa barbaade shufeerii sanatti dawwalleetu harkaa fudhatti quunnamte. Sifaan wal arguunis hin barbaachisu. Kana booda sitti dawwaluunis hin barbaachisu. Innaa Sumayyaan akkas jettee jirti jechuudha. Waa'ee ijoollee ishii immoo akkuma jedhame sanadha jechuudha. Isaanis immoo jireenya kee nu beeksisii jireenya godhatteetta yoo ta'e nutti ifa godhi. Ifoomsi jettee ani immoo waa'ee ijoollee kootiifis seeran deema. Biyya seerri keessa jirutti maaltu liganna fiiksisiise anis abukaattoo dhaabbadheeni bakka. Falmiin akkas ture isiniin jedhaa egaa kabajamtoota hordoftoota yaadni keessan akkamisin? Sinu akkam? Amma jarri kun goolii keessaa bahaniiru. Goolii kee abaanii waa'ee salaam asiin baatee achiin waa'ee isaanii dhiisanii waa'ee ofii dhiisanii waa'ee jiruu isaanii dhiisanii salaam asiin baatee achiin baatee asiin dhuftee achiin galtii akkatti galtii goolii keessaa bahaneedha. Faawolii goolii keessaa bahanii.